Jimaan sitti baalaa natti dal'uu gaala waan ati na gootu mee mooqama Yeroo dhufanii. Bismillahirrahmanirrahim. Aboo qoreen tunis taatu dhumte. Dhugaatiinis taatu jam'aanni kunoo maal akkatti akka feffeemmitti haasawsa feffeemmii baananitti. Aboon dalagattani? Waa mana pospoortii jira si heekkatti hudduu micciira. Laal kaa laal qotanii dhaabanii malee laal. Isa maallaqa waa xiqqoon kan naaf fidis. Haati Mahammad ammoo osoo gartee tanaawu fuliin isa fuute bakka tana. Ittiin si cira yaa jima. Jimaan sitti baalaa natti dal'uu gaala waan ati na gootu mee immoo qama'eetiin laala. Irraa ciradheetiin hangana. Baadiyyumatti kan mayre moo dhiiroo eega magaalaa seene akka gurra cirate. Gurra uratan dhageessee gurra nuti sirraa nyaannu uratte atis. Raammoodha. Raammoon jimaa jimaa maal waa qabdeeme. Hanga azaananii jette isaati maamarree. Azaananii. Azaanii rabbii ga'uuti kaa'e. Yoommu guma baadhe meeqaati laayidaati. Iddoo maaltu akkana na godhe? Manaa mallee hamaan agarree natuma immoo. Callee aayyuu guddoota gaafata kaanii nutti yoonni jeeti. No, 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 no. Ayiroo dhufanii rafanii. Bismillah rahmaan Samaali ati. Ayiroo dhuftee rafta. Sagalee Halkan dantaa keetu qaxaraa bulte. Eenyu as dhufi rafisiin jee. Qaaxiraa wajjuma bullee misa yoo kiyya. Ummata kana eegi. Siin na bulchee huu qaaxiraa. Ummata kana eegi jeetiin si erge ati ummata dhiistee asumatti jimaa wanni nyaattuuf maal? Bismillahirrahmanirrahim. Eh? Ulfa biraa garaa keessa na kaafte naasuunuu himee narraa chite. Ulfa horaa ulfa si haa kaa'u siin joo abaarsa. Silaa waan Kana si jaarsa buushe akkana natti. silaa irraa- Ay. Mancumaan sii fideen naa aggattaasa. Ati Mee muna takkaa biyya tana siifin dhiisaa takkaa siin naa dhiisaa lakki. waliif dhiisnaa. Mee mancuma naa kan. Waliif dhiisnaa ummata foolii namni akkana daleessas Abrahaam gaa. Nama farshoo dhugaa buleef atitti akka galgala. Namuma farshoo bulaa dhuge gaa magaalaa dhayxee dhufta. Ammaan magaala deemta. Jaakitaa Daani'eel Baqqalaa ho'isaa fidde. Wayi. Kana sikkanne. Laal shittoon kalee sirraa urgooytu suni waa shittoo miti. Waan hin Naman na laaluu dhabdee Maaliif kanatti fedhan? hogguu dhufte birbirna godhuun tun. Dubbii biraatii beekinumaan beeka. Ummata likkitti irra deemi ilaali. Likkitti dalaysiisi. Niin dalaysiisa silaa amma mancaasi harka jira waa deebiin qabu. Niin dalaysiisa. Mana dhiistee dhuftee mancaas lafaan sii haadha. Haaya. Ummata hanqa Allahu akbar Allahu akbar dhageessu maallaqan kan inni. Dhageesse Meeqa meeqaan itti kanna isaan hogguun Allahu akbarii dhabe. Qarshii 70 70 kan Isaan hundaafuu. Ha hiixatu tokko akkamiin godha? Hayiidha sanis Kan asfara. dalayne tokko jira laal. FM baanan sanka. Oh no! Ni uratee malee ni haasawan jedhan. Sodaachisiisan. Akkamiin godha? 50 sii kanna yookaan taan 20 sii kanna. Boksii 20 sii kanna jayin. Akkammaa kanatti mancaan itti fiigamu boksiin jira. Qarshii 20 moo qarshii 20 sii kannu wayya moo likki dalayda jayin. Isaaniin jedhan. Hoggus booda ni dalaga. Ni dalaga. Haaya. Maallaqa isaatiin Ee haya taate. Akkasiiti. Amma eessa dhaqe? Sa'aas irra sii guutaa ooluu hin danda'u mee ilaali likkiidha. Za'aan ee. Eh? Ee za'aan tun sirruma na fakkaatti. Xiqqaa shobar waate fuularra na dhufe. Mee qabee. Likkii jirti. Eh? Likkii jirti. Arrantuu hin eeti. Ja'a lama amma ganama. A'aa ganaa lakki ammoo wanta ta'ee jira. Haaya. Toora sa'a 9 dhiyaatee jira. Haaya. Ol beetiin dhufaanii so'o. Haaya. Eh? Hayya haya. Uummata akkasa kanniif. Azaana maqriibaa dhaga'u malee. Azaana maqriibaa dhageessu malee kanneen. Hin dhag- Anis magaalaa dhaqeetiin Hmm. waa bibbitee dhufa. Gizee magaalaa dhaqxu gaa. Dhageesse? Mee haya lafa tanaas eeggachaa tuma deemi yaa mee muna dubbiin inni Akka hammaatte narraa hin jedhan. barenne mee laal. Hin barenne. Sababuma na biratti hin bareeffanne ka gizee karaa magaalaa deemtu bareeffatu. Ati huccuun amboonaa mana keessa sii bitu. Guyyumaa ruuzaatii fi guyyaa gumaataa akka hayataa mee himu. Na dhaga'i. Maqaa keetiif bareedaa bara. Akkam? Maqaa keetiif. Anna bira boonuun fedhu huccuu ala aadaatii fi tajoolleetiin na bira taa'aa oolu. Jechuun jaartiin abaluu bara jaartiin namticha sadii. Way way way. Haya silaa silaan foon mallaa qabaadhe har'a. Anis dibadhee tumaan dhiqadhe. Akkasuma deeme nageetti. Haya deemme. Uummata hadaraa. Irra Haya. dhaabbadhu laali. Irraan dhaabbadhaa deem. Haya. Narra dhaabbattee maaliin irra dhaabbadhaame? Holluun siituu narraa fayyuu diddee laal arge. Ijoollummaatti illee bashoon ajjeefne maaltu kana na godhesa. Yaa Rabbi akkana godhe dadhabne. Dhaabbadhee dalaguu dadhabeetiin taa'ee dalagu jira. Haa jara keenya keetiin nu laafe jaarsisani. Hirriiba illaa zalaalam ta'eef taanillee rabbirraa haa kaa'u. Mee isin hangasuu dalagaa. Deem laali mee deem nu kadhu rabbi garaan waa laafise. Hayyee deemeetiin nu laala. Deem hirriba addaa irra keenye. Rabbi garaa haa laafi. Mee dalagi kaa. Osoo ni dalaguuti qarshii diidan fanaan jira. Addisummaan narra koree ta'a. Biiroo ijaarsisan. Yaa Rabbi rakkisa. Iftaani. Qoy dhagee haa ta'u. Aboo dhagee haa. Haa. Harruu teessittiin hima. Jaarsi beektaa hin dhageewu. Harkallee akkana godheetin silaa horii nuuni qaami. Hin jiru. Qaalichi olleenuu asumatti onnatee fakkaati. Anamma deemeetiin nu wazaana. Isin dhaqa. Maallaqa nuu gaafadhaa jaa. Taate. Saa'u jaartii irra deebisaan beeku. Nama isaanii beekutti deemaa isaanii gaafate. Hayyee. Akka inni sirriitti hin deemne. Hayyee. Hayyee. Likkitti azaani lallabi. Nuti jaarsa biratti eenaan qasuu. Deem dhahinee biratti eenaan kaafna. Haaya. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Azaane baaba. Muhammadan Rasulullah. Azaana Yaa godhu nuu siiniitu. kakka. Maal? Maanoo baarte dalagaa waan keenya nu kan Waan keenya nuu kennita amatama kiyya lolaali. Biyyee firra guurtee sakraanaan dhuftee na gubbaanaan lallabdaasa. Amma osoo dugda Mancaa kanaan hudduu si kaayaan. Ajaa. Azaana dhageeffadhu kaa baaba. Baaba baaba dhabdee harkattee baaba. Wanta tana silaa waliin si qixxeessaani. Kabajaa waan kiyyaati. Lamaaniin nan naannoytanii annama nama sodaatu na seetani. Gaafaan dardaraa torbaan tumani. Azaananii mimma. Azaananee maallaquma keenya nuu kenni. Haya maallaqa isiniif hin kennaa koota. Maallaqa tirfii nu kan. Eh? Saa'oo tirfii dalagaa maallaqa tirfii nu kan. Tirfeedha. Tirfaan jarsitti haa kaasu hin jiru. Mee akkan ol deem. Sakuun akka uuma godhataan siin jedhe. Gattaa isiniifin ijaara. Gurbaan kunoo mimicciiramaan sun. Asii bicha kutaa amma Asiin achi kuti. Nu kan kan geessan. Wallee hogguu gattaa esteepha udaana na fakkaatti. Sa'a 24 sagarra jira nu mette. Egaa isaanii kuteen Egaa isaanii kam? Irraa naa fuudhaa. Irraa naa fuudhaa jeemma. Ee. Isin kannee yoo nyaattee fixxanoo. Hin nyaannu haa kanuma nyaanna ni geessinaaf. Haqa beeytanii Ati maqaa numaa malee. hannu dha, bara Haya kana isiniifin kanna. Meeqa meeqa amma sila? Waan itti namaa kennan ni beeytaami. Eh? Haquma keenya nuu kennita kaa. Haqa ii. Ee. Meeqaan siin jee boo? Qarshii 50 kanniif jette laafi mee himun. Lakki. Isii isin fideemi. 70 70. 70 maal 100 nu kan. Torba bultii si haa dhoorku hin jiru torba laaftu dhufe seetanii baru hurkinee finne. Nuti wayi laaftu nu kan nuti hin ta'a hurkuneen nu kan. Ish. Ilmoo jalloo afaan nama jala deeffate. Dafqa kiyyaa'uun agarree taate. Akkiin jedhe. Mee waan tana. Ta holluu fi. Mee qamma silaa wanni fudhata. Harkaan maallaqa si sodaatamu maa akka tolattan. Maallaqaan na sodaataa lakki. Ish. Qarshiin bira buluu didde ajaa'iba. Sakkam godhata. Jechuudha mee maallaqa nu kan ni Haya isiniifin kan isinin jeemi dhaabbadhu kaanu raawwadha. Maa hobobse. Waan kiyya amaan arrabsaa oolu. Aboo wanni kee qofa iddu si jirti. Ilmoo baala kee tana laal ilmoo abbaan afaan keessan dhahin. Haa anumaa kenna. Akka. Qarshii nama sadii gonta tana nan dhageessu. Ee, aya laal akkiin jee nama sadiimi isin hin geessu. Qarshuma 10 hafee maa Qarshuma 10 hafee kurnan irra nuu kaa'e. Lakki kurna isinurraa fi dalaal gurbaa san ka hiixataa oolu san hogguu riibaa dhaqee isteepha udaa sa'a 24 ciniinfatutti hin jiru maa akkasitti histiin godhe inni nu histiin itti godhaani soo. Iddoo akkamiin maallaqa hir'uutti kan Atuu irruudhaa hoo qabii deemii siin jee. Sa wanti kalbuxaanni ka'uma godhe too ol siin ka'in laalan. Haa irraa. Hojii jaani. Godh. Dars. Haa qarshii 10 ta'e. Qarshii 10 ta'e isa. Firraa sophitti ilaal muka kanaan maqaa si kaayan. Ati yeroo ol kaatee jiru Urgaa keenya ittee deema. Urkaan teessan bakka dalaydan dhaqaa lafaa irraa baay'oo Namni barbaada. guddaan haraan firraa eega akkamitti adeera kana godhate. Haraan miila lukkuurra jiru. Haraam namaa beekaas. Anis galaan deema. Haraamuu hunda. Waaliin humna hin qabne isin fakkaatte. Oma dhiibdaa isaati baan. Haya, Gaafatti jira maallaqa nu kanneen jira. Deema haya amma nagaa oomishii biyya keessa haya dalagattaniimi. Mudhii siiraa godhee isa kunfaanni gaarrinfata. Lukkuu lukkuu dha'uu deemtu ibseete deembo. Ijuma tiyya duraa deem. Sa wanta sana isaan kaa'e waan labban laalan sana. Bada'an. Walli. Abbaa eessa deemtu? Eessa deemtaa aduun dhiite azaanan dhageenye. Hin deemne ganaa sa'a 10 bargattaa himee mee uummanni dalagu jiran eessa kutan? Way ajaa'iba. Aduu duumeessa seente walleeni azaanan jedhanii taphatanii garte. Dhageen jennee hattuu aduun himee uummanni eessa kutan ati namni kana sammuu si taphata. Sammuu taminna taphatanii bi deem atis. Si taphatan kaa'ee akkamitti namni dalee dhagee isaa tan dhugaa guyyaa tan. Haatetii wajji wal taha qabda laa. Waltaan qabnu ummaa waan jedhe. Muka kanaaf haasi kaa'ee amma. Mee sa'aatii tana naa laali hodhu. Urkaa keenya nama nyaachifte jechuudha. Hodho mee sa'aa tana naa laali. As kan dhimee Tokkoffaa dhoorkadheetiin shawwade. maal? Mee naa laali hodho. Yoo wanni tun sirriin taane irra. Sirriin haasa'aan kun hoogganaa eessa? Sa'a 10 ma? Ee haasaa 10 sa'a 10 sirrii kan jirtu haasaa 10. Mee fidi bakkiin itti galu. No, no. Way haadha maama. Maallaqa.